Tahu kau Oromo. Deemi ganggalat deemi biyyee nyaata gangalat. Achi garagalchi girgiddaan achi garagalchi achi garangaluu sila. Alhamdulillah wa shukr. Deemi. Kulle daqiiqaan ganaa dhumti deemiti wanna godhi. Oromo na berada benar. Oromo malah itu nam dilur. Wallah Oromo Rabbi ya berada benar. Oromo Rabbi sedar. Tahu kau Oromo. Deemi ganggalat deemi biyyee nyaata gangalat. Achi garagalchi girgiddaan achi garagalchi achi garangaluu sila. Alhamdulillah wa shukr. Deemi. Ya Rabbi del alhamdulillah ya dem mege suut ma sochoosi. Oromo tahu kau dah. Oromo malah itu. Dadhabe ada mana? Deemoni dadhabanii jiru akkamitti dadhaba namni waan ofii. Let's go guys. Namni waan ofii akkamitti dadhaba guys maal taatan. Family let's go. Ara taap godha. Rabbi jedha harka surree keessaa baasaa taap godha warri dhiiraa. Warri dhiiraa hagamma taap hin goone wallaahi billaahi. Hagamma tasa taap hin goone warri dhiiraa. Taap godha Rabbi jedhaati. Tahu kau Oromo. Na berada benar. Nama cabbisan najaba ya jedhe maan najaba kan tak. Oromo gila mau bayar. Daqiiqaan ganaa dhaqan galataman kan galatu deemte. Itu kira tiga itu kalati. Nanti Biyyee nyaata jedhu gangaladhu. aku bilang mereka sebutin lebih. Family let's go takka lama sadi. Namitti homaa hin dhufne deemi kuma tokko irra jirta. Ah ya Oromo gila berada benar Rabbi. Oromo berada benar. Oromo gila setara. Maalirra dhoofte carqiin hirruma jira deemi. Eessaan dhokatu deem ka'iti waan salphaa see taati maaltu dhokatami deemi. Ati akka feetellee itti gad harkiftu ni dhokatu. Gaas taaf godha eessaan dhokatu. Ya Oromo sih tahu nak benar Rabbi. Oromo tahu nak benar. Dadhabe wallah Fati dadhabe. Hayi lafarra gangalachuu dadhabda. Fati ya kaliti harka kee masee ta'uu si nyaanna haadha Fati wallahi si nyaanna. Deemi na nyaata akkana nyaattu beekaa iyyaa jiraanu iyyuu deemi. Akkana nyaattu beekee iyyaa jiraanu deemi goddu. Isin maal asirra raqraqnu raggooteetu manteeteedha maal godha harta? Maal godha? Maal sosochooftaati? Sharmuuta nama sayyaa maal godha jira? Deemi sharmuuti ati sila kaasuun itti awwaaltu tokko itti awwaalte moo dabbama ta'u kana gaakan? Deebbo dabbaa kasi waliin seete. Isin dadhabini ijoolleen akkanaa nu taaptaa godhaan jirtu deemi. Yaa Rabbi. Sayyi wallahi kitu dabbaa kiyyaa akkana laalti moo abuu harkaan tokko kana laala. Wayi. Rabbi jedhaati yeroo sadi taaptaa godha kuma shanaa gallu Rabbi jedhaan nu kasaarsinnaati. Kuma shanaa gallu taaptaa godha. Yeroo sadi akkana taaptaa godhame taaptaa godha yeroo sadi. Oromooti almaa laa. Takka lama sadi. Taaptaa godha. Alhamdulillah. Taaptaa godha. Yeroo sadi. Ya Oromooti maal ta'a? Kuma shanni galla taaptaa bidhaanu dirqama giiftari dadhabuu hin qabu. Let's go. Ya Oromooti dafa. Sila bira. Gisa sadi. Ya Oromooti Kuma jaha genne jabaadha korommi wanti banna tachu timing irratti oma xiqqooti dabala kuma shanaa gallu takka haa taanu guys oma xiqqooti dabala timing irratti waan xiqqoo oma xiqqoo namni wayiiti dabala oma xiqqoo ara miskiinan taaptaabii isaaniin kasaarsina waan xiqqooti dabala astaghfirullah